Nagaan gooftaa keenyaa Yesus Kiristoos hunduma keessanii wajjin ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kanatti yeroo sagalee Waaqayyoo wajjin qooddannudha. Dhaggeeffachuu dandeessu, seenuu dandeessu, ayyaanni gooftaa keenya Yesus Kiristoos isin wajjin ta'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Amma seenuu dandeessu kadhannee gara sagalee Waaqayyoo dhanna. Yaa Waaqayyoo galanniif ulfinni guddaan siif haa ta'u. Sagalee kee maqaa Yesuusiin nu barsiisi. Afuurri kee sagalee kee nu barsiisu. Afuurri qulqulluun gara qulqullootaa dhufu, gara keenya dhufu. Ayyaana ittiin barsiifnu, ayyaana ittiin dhaggeeffatamu, ayyaana akkasii kun kan ramadame ta'u. Ulaan Waaqayyoo nurratti warra dhaggeeffataa jiru hundumarratti kan baname ta'u. Eebbi sagalee Waaqayyoo nu argatu. Afuura kennutti dubbadhu, sagalee kennutti dubbadhu, ergaan kee dubbatamu, ergaan kee eenyu tokko dhorkuu hin dandeenye, waan haaraa hojjedhu, qulqulloota dhaggeeffataa hundumti isaanii kan jijjiiraman ta'an, waanjoon isaanirra jiru kan cabe ta'u, dukkanni isaanirra jiru maqaa Yesuusiin kan dayyee ta'u, karoorri seexanaa kan diigame ta'u. Yaanni Waaqayyoo, yaanni Kiristoos bukkeetti jaallatame, yaanni Waaqa bukkeetti jaallatame, maqaa Yesuusiin sagantaa kana keessatti kan raawwatame ta'u. Maqaa isaatti nu jaallatte, Kiristoos Yesuusatti. Waaqa hunduma keessan eebbisu. Guyyaarraa sagalee Waaqayyoo kan wajjin ilaallu. Isaayyaas, macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 30 lakkoofsa 15 hanga 18 The book of the prophet Isaiah chapter 30 verse 15 through 18. Maqaa Yesuus Kiristoosiin jalqaba nan dubbisa. Waaqayyo gooftaan inni qulqulluun kan Israa'el isin yoo deebitaniif yoo gab jettan hin fayyadu.
calluma jettani isa yommuu amanatti isa yoo amanattaniif hin jabaattu jedhe isin garuu diddanii lakkii nuyi fardeenan jalan fiigna jettanii isin fardeen ariifatan fiigan yaabbanna waan jettaniif warri isin ari'anis akkasumas ariitiidhaan isin hin qaqqabu. Isaan keessaa namni tokko yommuu isinitti horiyu isin keessaa namoonni kun isan baqatu. Namni shan yommuu isinitti ari'an immoo hundumti keessan hin baqxu. Utubaa tulluu gubbaa dhaabatuu fi faajjii gaararra jiru malee isin keessaa namni tokkollee achitti hin hafu jedhe. Waaqayyo garuu ammayyuu tola isaa isinitti agarsiisuudhaaf isin eegaa jira. Isiniif oohuudhaafis ka'eera. Waaqayyo gooftaan Waaqayyo safirdiinsaa qajeelaa waan ta'eef warra isa eeggatan haa gammadanidha. Warri isa eeggatan haa gammadanidha. Sagalee Waaqayyo maal jedha asirratti? Waaqayyo inni qulqulluun kan Israa'eelidha. Isin yoo deebitaniif yoo gabjettan hin fayyadu. Deebi'u. Waaqayyo maal barbaada? Akka namni deebi'u barbaada. Namni daandii baay'ee deemuu danda'a. Kana booddee abdii kutachuu danda'a. Yoo hin deebi'eessu waa hin baasu jechuu danda'a. Garuu Waaqayyo maal inni deebi'uu namaatti hin gammada Waaqayyo. Baduu namaatti Waaqayyo hin gammadu. Cibbamoonni akka isaan badan hin barbaadu Waaqayyo. Garuu karaa isaanii gaabbanii akka isaan deebi'an hin barbaadu. Hammanumaatti akka isaan badan hin barbaadu. Waaqayyo akka isaan deebi'an barbaada. Kanaafi isin yoo deebitaniif yoo gabjettan hin fayyadu. Namni gabjannaan yoo deebi'e maal ta'a hin fayyada sagalee Waaqayyo. Deebi'uudhaan hin fayya malee namni Waaqayyo irraa baqachuudhaan hin fayya. Akkuma gooftaa Yesuus Kiristoos Luqaas boqonnaa 15 keessatti waa'ee ilma badee mucaa isa quxisuu fi mucaa isa hangafatti ture. Inni quxisuu maal godhe? Ani abbee koo mana kana ol duukaa ta'uu hin dandeenyu jedhe. Qabeenyaa koo naa kennee qabeenyaa isaa irratti waan hunda isaa fudhatee ga'ee isaa fudhatee ba'e hin bade. Warra machaan duukaa machaa'ee warra ejjeen duukaa ejjee waan tantaan hojjete gaafa qarshiin isaa yookiin wanta maallaqa inni harkaan qabu arganii dhume waan godhu wallaal lafa buluu dhabe. Dhuma irratti abdii kutatee hundumaan kasaaraa ta'e loosii cimaatu irra ga'e. Isa booddee maal ta'uu ture? Isuma booyyee nyaattu namarra darbe. Nyaata booyyee nyaattu hawwuu barbaade. Isa hawwe. Hin kajeele nyaatuma booyyee wajjin itoo nyaate. Isuun akka booyyee ta'ee sima barbaade. Waan goru wallaalee. Qullaa rakkatee jechuudha. Gara wallaalee. Garuu laphee isaa keessa maal jedhee? Anedhee mana koo garboon mana abbee koo keessaati quufaa jira. Warra achi keessaa hojjetan illee quufanii nyaatu. Anillee hangaruu asii beelaan dhumaa hidhee yaade. Asitti beelli na ajjeesaa. Ani nyaata booyyee nyaattullee nan hawwaa'e. Garuu yaadee gara abbaa kootti nan deebi'aa. Maal jedheen gara isaatti deebi'aa? Akkuma nama keetii nan godhinii garuu akkuma garboota keessaa isa tokko na godhe jedheen deebi'aa. Gaafa inni deebi'u hin gammade abbeensaa hin gatochuudha. Harki araarri Waaqayyo yeroo hundumaa bal'aadha. Warra deebi'aniifi harki araarri Waaqayyo bal'aadha. Warra hin deebiine maal godhuree? Garuu namoota deebi'aniif namoota gara Waaqayyootti deebi'aniif harki araara Waaqayyo yeroo hundumaa bal'aadha. Gara abbeensaa turuu deebi'u abbeensaa wayyaa isaa jijjiiraa jedha. Qalabatee harkatti kaa'aa jedha. Sangaa yookiin isa cimaasaa qalaafiidha. Isa coomaasaa jedha. Isa gaashaasaa jedha. Maseenqoo kiraarafaa jedhee dubbata. Akka isaan taphatan. Baay'ee gammadi. Baay'ee cidha guddaa godha.
gammachu guddaan isa simate waaqayyo sironni namni bade gara mana isaatti roonni deebi'u gara ayyaana waaqootti roonni deebi'u waaqayyo nama simata jechuudha silmoo namatu waaqayyo bukkee darbe malee waaqo nama hin gatu waaqayyo yeroo hundumaa harkisaa harka ballisee nama eega yeroo hundumaa waaqayyo harka ballisee nama kadhachaa dhammayyuu kottaa hidhee araarri waaqayyo ammayyuu harkisaa diriiraa jira cubbamoota ammayyuu waamaa jira cubbamootatu badaa'eedha malee maal jedha waaqayyo waamaa jira ammayyuu karaa kee irraa karaa jallinaa kee deebii kottu jedha waaqayyo ammas kottaa dha waaqayyo yeroo namni laphee isaatti deebi waaqayyoon jaallata nama fayyisa gaa waaqayyo ammoo calluma jettaniis yoo amanattaniif hin jabaattu jedha fiiganii jennaan garuu jedhee kan isin ari'anii isin caalaa fiigu jedha namni fiigee jala ba'uu hin danda'u kan nama fayyisu waaqayyoodha namni diina isaa jalaallee fiigee ba'uu hin danda'u salphaatti akka isaan qabatu dubbate isin caalaa fiigu jedha iyyuu jalaan baatanidha namni waaqayyo irraa fagaatee jennaan diina jalaa ba'uu hin danda'u diinni salphamatti qabata isaan fi na caalaan isaan caalaa fiiga jechuudha diinni seexani namoota caalaa haxxeedha namni waaqayyo irraa garuu maal godhaa namni waaqayyo gara waaqayyootti deebi'ee jennaan hin fayya jedha namni gara waaqayyootti deebi'ee jennaan humna argata humni keenya maa inni gara waaqayyootti deebi'u cal jechuu gab jechuu yeroo sana maaltu ta'a humna nuu ta'a jechuudha waaqayyo galanna ta'u lakkoofsa 18 dubbadheen achumarraa naafaa buleettiin kottu fuufti waaqayyo garuu ammayyuu tola isaa isinitti agarsiisuudhaaf isin eegaa jira ammoo eegaa jira isiniif oofus ka'eeraa waaqayyo gooftaan waaqayyo isa firdiidhaan qajeelaa waan ta'eef warra isa eeggatan haa gammadan jedha waaqayyo yeroo hundumaa firdiin isaa qajeelaadha firdiin akka waaqayyo hin jiru ajjeeses jiraachises waaqayyo sirriidha buqqises dhaabes waaqayyo sirriidha dabales hirrises waaqayyo sirriidha karaa bitaas karaa mirgaas karaa kaabaas karaa kibbaas karaa lixaas karaa ba'aas waaqayyo sirriidha yoo xiqqeesse waaqayyo sirriidha yoo baay'ise waaqayyo sirriidha yoo jabeesse waaqayyo sirriidha yoo laaffise waaqayyo sirriidha karaa hundumaan waaqayyo sirriidha firdiin qajeelaan keessa waaqayyo irra jira waaqayyo firdii qajeelaa kenna namoota hundumaaf firdii qajeelaa kan kennu waaqayyoodha namni firdii qajeelaa kennu hin danda'u firdii qajeelaa kan kennu waaqayyoodha haleluuyaa garuu waaqayyo maal jedhaa ani waaqa naafaadha jedha keessa deebii ani waaqa seera ba'uu keessatti seera ba'uu 20 irratti maal jedhaa ani waaqa naafaadha jedha anilee warra na jaallataniifi. Warra abboommii koo eeganii fedhee jaalala koo araara koo hidhee amma kumaatamaatti isaanii wajjin nan taa'edha warra na jibban warra abboommii koo eegne immoo hidhee amma dhaloota afuritti jaabaa'edha ani hidhee waaqa naafaadha waaqayyo araara gochuudhaaf kumaatama kaa'e garuu dheekkamsaaf dhaloota afur duwwaa godha dhaloota 1,000 fi araara kan jaallatu yeroo namni waaqayyoof na jijaman immoo dhaloota afur duwwaatti kan adabu waaqayyo maanni waaqa garraamii haleluuyaa waaqa obsa namaa obsa namni obsa hin qabu waaqayyoota biyya lafaa kanaaf waaqayyoota obsa itti waaqayyo biyya lafaa kanaaf hin obsina ta'e biyyi lafaa akka ittiin jiraatu hin baqxe turte. Aluma tokko roon harka irratti deebisu baqxe turte araara waaqayyootu baay'annaan jiraachaa jirra araara waaqayyoon jiraannaan baanee galaa jirra
Itu waktu mereka terno masih mereka melalui nama jalan apa tanjut. Arah-arah waktu itu ratbah tham nejer roundum tiken. Adunya aku gudang torba. Galan ni diman, galan ni Mediterranean, Atlantic Ocean ni, Indian Ocean ni, hundum tu sa. Arah-arah waktu itu ratbah tham nejer. Lepas itu wanu bateri jadi nando ko gorera. Arara waqayyo tu lafa baatee jira. Arra kan nu baatee jiru arara waqayyo ratee nyaa saa jirra. Arara waqayyo rat baatamne jirra. Arara waqayyo ratee siyaa saa jirta. Namoonni lallabanis arara waqayyo rat lallabaa jiru. Rawaa si mijatu. Arara waqayyo rat. Bahu galuun kee. Fayyaan deddeebuun kee. Arara waqayyo rat jirta. Hundumtu namaa. Arara waqayyo rat jirta. Akob garanna ta'u. Boletin kee ta'u. Amin. Bisa kelihatan terima kasih pun. Debu ani bukan nama negara atas kerja ketuaan. Ugar agar awak yang kedebu ni bukan nama negara atas kerja jiranya kisah kapaju. Amin. Kenapa? Wahai saya sabar saat ini malam tidak raja canggih. Sabar nak terubat tinggi. Tiada ni namshan jaladi kami kuma toko namshan bakat tuai mari wahai itu kai wanita teh wahai itu saya dalan wanita teh wahai saya tidak diwanita teh itu. Kenapa? Kalau aku ayuh kau emo, aku makan mood bukan karena faham tapi emo. Jadi ini mual jere, sabam ini amin. Nama aku nama tu kota kat perkutut kolat. Kalau aku yang nama buka tak akan hidup. Sabi suan tu aku orang gadis sevi nama siapa kat tuai, nama bayi tadi. Karena aku rasa aku pada tiada kisah tu jadi tiada kisah tiada tiada kisah tu aku yang sebab tu aku yang kena lah cutu mulai itu maju. Kisah tu baru makan kisah. Setan ini nama hilul akan aku yang sedang berjuang. Mereka juga yang mahal super, wanum tiwa juga yang mahal super itu. Setelah gelar, dua kan ini nak baca. Wak ayu in mana mati pun, wang gudah pun dia baca. Gudah gue hati, wang gudah pun aku baca. Gocha in mana mati, gue dekat turis, gue kini mau gocha in mana mati, gue ame kantik kese, nanti agar sih ini saya baca. Karena fui arah depan wak ayu dia, konjen dia buun rabar pada, kalbi dia kebaca, yahade dia kebaca. Walik Kenya rat sakani isu, walik Kenya jalan lagu tu, arah lagu tu, perbuat sesuatu malih tu, jadi kita kerap tebi a berbuat ayora. Namni tebi itu ni, erka tebi itu kan eti namni keradu tu jadi jibun raga isi raju. Kerap tebi, kerap tebi, nama raga isi kekas, halal raga isi kekas anmani lah. Jecut berpada itu warga itu. Angka namuta teka muta angka alu ta afuliti. Namuta garu iti arara agar si suti mo amat alu ta kumata mat. Jadi segala warga itu pada itu. Arara sa gudar lah. Teka sa suta jadi warga itu. Karena api arara sa gudar ya. Karena kesatu bakacun koya. Ar kesatu bakacun seni koya. Warga itu gari. Sabi Israel ni. Akka guditi kargaramu. Akka guditi warga itu enggak disisu. Sabab aye rak kesat. Sebab ayah wakayu gergarura, sebab ayah wakayu nisrap kesur, sebab ayah wakayu terdet abur, sebab ayah mau wakayu terdet absisus tu kesabun biacu. Namu tu masan kesa kasih di isan ma kesa di kasih terlibat tu, agak ane cuchu. Karena farrasi kya, boleh sani asa, ni orang depan pandu kamnu, segala wakayu agak kamna, akaya de wakayu ciracu kamna, wakayu segari tarah ambu dekamu, amanet cuchu kam. Isat kamu kam. Amin. Malik jenna. Tas gepit an, kerudung tebu suran, afur tas gepit awajuran, tebu an, cerinya kerja ni segala waktu dapat. Bukan cuma kerja tu segala waktu dapat. Bukan nasi nak goreng, nak goreng je teo, kaya tu tahu. Waktu ku goreng, bukan nasi lagi, bukan nasi wa kayu berar. Waktu itu bukan cuk, wa kayu tir, kacu, betul betul tu wa kayu lah. Seru wa tak kayu kan? Wa itu terkat wa kawat, isi wa mera, wa kawat terkat. Kau wa kayu amanatimu, ibu mara jelas, bukan wa kayu antar tebu cuk. Kan nama amanah itu mau abarama atau dari dua kali orang nanti F, one mau amanah tu kamperan ini najis lah, isis, wakai mau terkat, wakai itu kau kenya, karena nanti tu piwa kau segera kenya, piwa kau makan sa ayib kamu, tu pikan ayib besu, terus gabir am negar ani, aku jalan wakai mau agar garu, wakai isin agar garu, wakudan, ragudan, wani, tu piwa kau kau itu mari darbu, wakai itu debu. Kara irat
rajalanne kara waqay sagari ibne kara mati de misan ya da amara ande misan amalan gode amalan ochette jennata tare nemmi qalbi da ya da waqay otte adawo nanda kanafi qalbi ge nyu tran gar waqay otte buka waye biya kenya waye saba kenya waqay otte buka ma ko gafachu qam ebalu dami ebalu kan gode mi ebalu ochu ibne di waqay otte de mi dikenyu wase sami gar waqay otte de bi lapte de bu yo qabanne waqay yumne deebi araara nuti agarsiisa jechuudha. Saba keenyarraa, lafa keenyarraa isa araarri badee namni hundumtuu iji nama dhalootaa hundumtuu dachee irratti malee nama dhiisee jira jechuudha. Kun maa inni abaarsa malee eebbamte jechuudha. Kanaaf dachee irraa ija keessan kaasaatii waaqayyoo irra ija keessan kaa'a. Namarraa ija keessan kaasaatii waaqayyoo irra ija keessan kaa'a. Waanta waaqayyoo gadi jiru maal jedhe Solomoon? Waanti waaqaa gadi jiru. Samii kana gadi jiru maalidha jedhee gatiin kan waa'ee hin baafnedha jedhee. Kanaaf namni kuni nama waan baay'ee argee ture jechuudha. Biyya lafaan irratti wanta inni hin argin hin jiru. Uffannaa taana kan inni hin uffatin hin jiru. Waan ciccimaa uffateera jechuudha. Wanta ijaan argan waan hunda waan gurguddaa argeera jechuudha. Nyaata taanaan waan gurguddaa waan mimmiidhagaa nyaateera jechuudha. Garuu haa ta'u malee maal jedhee hundumtiyyuu kan waa'ee hin baafnedha jedhee. Kanaaf waaqayyoo duwwaadhaa kan waa'ee baasu kan jireenya nuuf ta'u. Isa duwwaa laaluu qabna. Gara isaatti bahuu qabna. Xiqqaa guddaan gara waaqayyootti bahuu qabna. Amantii kam keessallee jiraadha. Gara waaqayyootti waa'ee biyya keenya, waa'ee saba keenya waaqayyoo duwwaatti bahuudha. Waaqayyoo duwwaatti kennuudha. Garuma isaa ilaalu wanta yaada isinitti ta'edha dubbii waaqayyoodha. Waaqayyootti gataa dhiisaa jedha. Kanaaf galgala kana kan galgala ammas bukkeetti ta'e guyyaa isinii ta'e ganama yoo isinii ta'e yeroo kana waanuma hundumaa lafa jirtan abadhaati waaqayyootti gataa wanta yaada isinitti ta'e. Deebi'a hin deebina. Laphee keessan deebisa. Amminarraa deebisa. Jibbarraa deebisa. Waaqayyo gaariidha. Yoo deebitanii fi gara kottas deebi'aa jira. Waaqayyo sababa ta'eef jecha. Fiinnee baana jettanii jenna hin dandeessanii warri isin ari'antu fardeen isaanii abboonni fardeen isaanii humna keessan caalu. Maaliif waaqayyo gaafa fuula namarraa deebise waaqayyo gaafa nama dhiise waanuma xiqqootu mixiin fiigee nama qaqqaba. Mixiin mashee tuffatan jechuudha. Kanaaf eeggachuun kun waan angootu kun waan anatu caala. Waaqayyoon duukaa jiru taana wanta harka keenya keessaa guddatee jiru mul'atee jiru homaa gatiin qabu. Waaqayyoon duukaa jiraate garuu akkuma Gidiyooniidhaan saba amana baay'atu warra miidiyaameen akka nama tokko takka turkuttinsi godhaatti hin jedhee. Kanaaf waaqayyoo gaafa duukaa jiru saba baay'ee ta'ee lakkoofsa hin qabne fuudhee tokko godhee harka keenya keessa kaa'uu danda'a. Garuu kan hundumaa kan gochuun hin jiraatu waaqayyootti deebi'uu qabna qalbii keenya diddiirrachuu qabna jechuudha. Waaqayyoo isin haibbisu. Guyyaa har'aatiif illee kan qabnu sagalee kana irraa qabna sumarratti dhaabna guyyaa irraa waaqayyo yeroo nu kenne yeroo akkasii waaqayyo nu kenne immoo deddeebinutti nagaa naan tura waaqayyo nagaaf tasgabbii nuufi saba keenyaa fi biyya keenyaaf waan amma taa'aa jiru hundaaf waaqayyo furmaata hiikama fidiyaa dhufu hunduma keenya warra gammachuu waaqayyo nu agaru. Waaqayyootti gammadaa, waaqayyootti deebi'aa, qalbii keessa hundumaa nama tokkotti gara tokkotti jedhina waaqayyoo duwwaa ilaala. Ija keessa waaqayyoo irraa hin buqqisina. Waaqayyoo namallee yaasisu. Waaqayyoo sinaa eebbisu. Ameen. Waaqayyoo galanna ta'u namni deebi'uudhaan, namni gara waaqayyootti deebi'uudhaan cabbachuudhaan humni waaqayyoo ta'aa fi warri yeroo hundumaa waaqayyoon eeggatan, gammadan isaan eebbifamoodha. Ameen. Ameen.